Raadiyoo Simbirtuu. Tokkicha waaqa gurraacha waaqa Oromoo waaqa bokkuu sibiilaa waaqa shanangadaa waaqa sagaltaman garbaa waaqa salgan booranaa waaqa ciicoo gurraattii waaqa siiqqiyaayyoo nagaadha walitti nu deebiste waaqa waliin nu dubbachi nagaaf kabajisiifa haa ta'u handeeme nagaan haa galu fayyaaf nagaa nuuf haa kennu waan dhalatte haa guddatu waan guddate haa buru barri nagaa haa ta'u bariin nagaa haa ta'u gaarga nagaa haa ta'u guddinni nagaa haa ta'u galgalli nagaa haa ta'u ganamni nagaa haa ta'u. Dhaggeeffattoonni keenya torbee guutuu nu eegaa jirtan bakkaa fi haala jirtanitti nagaan keenya kabajaan simbiraa ga'u jenna akkam jirtu kuni qophii simbirtuuti. Simbirtuun barri 2015 erga seenee qophii lammaffaa har'a qopheeffattee jirti. Qophii har'aa keessatti akkuma yennaa kaanii jalqaba oduu isinitti himna. Itti aannee sirba tokko gurra sin buufne gara qophii imalaatti dabarra. Kutaa tokkoffaa keessatti keessummaa haaraa isinii qabna. Keessummaan keenya nama caffee yookaan immoo paarlaamaa impaayera Itoophiyaa gananii bahanidha kan qabannee dhiyaanne. Kutaa lammaffaa isaatti immoo kanaan dura kan eegalleerru waa'ee magaalaa Finfinnee irratti kan xumuraa har'a qabannee dhiyaannaa jechuudha. Sirboonnis qaamuma qophii keenyaati. Sababa hanqina yeroo irraa kan ka'e har'a qophii simboo waan hin qabaanneef duraan dursinee dhiifama sin gaafanna. Amma gara oduutti. Irra deebi'ee akka mooltan jechuudhaan amma oduu isinitti hima. Guyyaa waraana bilisummaa Oromoo biyya keessaa fi biyya ambaatti ho'ee kabajamuun itti fufeera. Biyya keessaa manneen barnootaa fi magaalota Oromiyaa adda addaa keessatti barattootaa fi sabboontota Oromootiin kabajamaa jira jedha oduun Oromiyaa keessaatiin dhugaa jiru. Biyya ambaattis Awustiraaliyaa, Kanaadaa, Ameerikaa fi Awurooppaa dabalatee bakka hawaasni Oromoo hedduun jiranitti bifa ho'aatiin kabajamaa jira. Guyyaa waraana bilisummaa Oromoo Noorweey Bergenittis dilbata darbe kabajamee oole. Miseensonni deeggartoonni fi hawaasni Oromoo Bergen gamtaanidha kan isaan bahanii kabajatan. Ayyaana sanarratti qabsaa'ota wareegamaniif yaadannoon daqiiqaa tokko taasifameera. Har'a guyyaatti woboon hamilee ayyaansi guyyaatti hedduun isaanii wareegamanii wareegamarraa hafanidha. Mee warra lubbuun isaanii abidda sana keessatti darbe daqiiqaa tokkoof ol kaanee haa yaadannu isin jedha. Hirmaattonnis yaada adda addaa dhiyeessaa fi gumaachi waboo cimsus taasifameera. Egaa Oromoo karaa fedheenu haala nama keessa jiru kana keessaa baasuudhaaf Oromoo gara abbaa biyyummaa mirga abbaa biyyummaa tikfachuu isaatti fiduudhaaf karaa dandeenyuun waan dandeenyuun karaa dandeettii keenya karaa maallaqaa Oromoo humneessuutu nurraa eegama jechuudha. Karaa hundaatiin waan Oromoo humneessuu danda'u. Fakkeenyaaf karaa siyaasaa ta'uu danda'a, karaa amannuun deeggaruudhaan, karaa miidiyaa ta'uu danda'a, karaa dippiloomaasii ta'uu danda'a, karaa adda addaa keessatti hirmaachuudhaan, karaa fedhii irratti qabnu irratti hirmaachuudhaan Oromoo humneessuutu nurraa eegama. Kun immoo dirqama dhalootaati jechuudha, dirqama lammummaa keenyaati. Kanaafuu kana gochaas jirra, godhaas jirtu, hundi keessa nu galata qabdu. Kanaafuu kan immoo bara haaraa kanas cimneetti fufuun nuuf ta'a. Warra uniif jedhanii dhiiga isaanii hangalaasan immoo karaa dandeenyu bira dhaabbachuun nuuf ta'a. Baatii Eebilaa fi Caamsaa bara 2014 keessa Oromoonni Walloo keessaatii pilaanii magaalaa Finfinnee fi naannoo isheetiif bahee morman miseensotaa fi deeggartoota adda bilisummaa Oromootittiin jechuudhaan mootummaan federaalaa mana hidhaa garaagaraa keessatti seeraan ala isaan hidhee hiraarsaa tureera jechuudhaan liigii mirga dhala namaa kan gaanfa Afrikaa himate. Aanaalee garaagaraa keessaatii Ebila keessa poolisii federaalaa fi humna waraanaa addaa Itoophiyaa Agaazii jedhamuun Oromoonni 26 ta'an seeraan ala qabamanii dhoksaan mooraa waraanaa magaalaa Kamisee keessa jiru keessatti akkasumas mana hidhaa Dasee keessatti reebamaa fi zaliiliin isaan irra gahaa turuusaa mana murtii godina Kibba Walloo Kombolchaatti wayita dhiyaatan himatanii.
maallaqnii fi moobaayilli keenyis nu jalaa saamameera jechuudhaan namoonni yakka kana raawwatan seeratti nuuf qabeenyi keenyis akka nuuf deebi'u jechuudhaan mana murtii sana gaafataniiru jedhe liigiin kun. Jaarmiyaan mirga dhala namaaf baabsu kun tarkaanfii mootummaan Itoophiyaa amma fudhataa jiru kun maala dhibdummaadhaan kan ta'udha jechuudhaan gocha kana balaaleffateera ibsa kibxata darbe baaseen. Guutummaa Oromiyaatti pilaanii magaalaa Finfinnee fi naannoo ishiif bahe sana barattoonni hiriira bahanii mormuudhaan rasaasa humnoota tikaa mootummaa Itoophiyaa irraa itti dhuka'een hedduun du'anii, hedduun qaamaa hir'atanii, hedduun isaanii hidhamanii, gariin immoo biyyaa gadhiisanii bahuun kan yaadatamudha. Obbo Abbaa Duulaa Gammadaa walgahii hawaasa Oromoo biyya Saawud Arabiyaa irratti pilaanii magaalaa Finfinnee fi naannoo isheetiif bahee mormuudhaan warri hiriira bahanii mootummaan Itoophiyaa isaan ajjeese namoota yakkamtootadha ittiin jedhani. Hawaasni Oromoo achii fi qeerroon bilisummaa Oromoo immoo barattoota Oromootiin diina jechuun Abbaan Duulaa Gammadaa diina Oromoo akka ta'ee fi adda bilisummaa uummata Tigraayii fi kutatee akka hojjetu ta'uusaa mul'isaa jedhani. Qeerroon bilisummaa Oromoo Abbaa Duulaa Gammadaa Oromoo ajjeesisaa fi saamsisaa kan jiru diina Oromooti jechuudhaan sabboontonni Oromoo dhaabbata dimokiraasummaa uummata Oromoo keessa jiran dabalatee uummanni Oromoo obbo Abbaa Duulaa Gammadaa, obbo Muktaar Kadirii, adda Asteer Maammoo fi obbo Zalaalem Jamaanee akka diinaatti akka hubatan jechuudhaan waamicha dabarse ibsa kibxata darbe baaseen. Qeerroon bilisummaa Oromoo walga'iin Saawud Arabiyaa suni magaalaa kam keessatti akka godhame hin eerre. Finfinnee fi Oromiyaa keessatti gatiin shukkaaraa hedduu qaala'eera, baadiyyaa Oromiyaatti immoo gatiinsa daranuu hammaateera jedhame. Mootummaan Itoophiyaa immoo filmaata dhufuu akka mo'atuudhaaf jecha piroojeektoonni misoomaa Oromiyaa keessatti eegalamanii bara dheeraa dhaabbatanii turan hatattamaan akka itti fufan jedhameera. Karaan asfaaltii Geedoo hanga Fincaa'aa eegalamee yeroo dheeraa dhaabbatee ture hatattamaan akka eegalamu jedheera mootummaan. Bilbilli magaalota Gooban, Waayyuu, Gabatee, Kombolchaa fa'aa akka eegaluuf jilli tokko torbee darbe keessa gamasitti bobba'eera. Shukkaarri kiiloon tokko Finfinneetti qarshii 32 gurguramu immoo godinaalee Oromiyaa dhihaa fi Arsii keessatti qarshii 44tti gurguramaa jira jedhe oduun keessa mootummaati lo'ee nu ga'e. Qabsoon qeerroo bilisummaa Oromoo biyya keessaa itti jiru tumsuudhaaf jaarmiyaan tokko akka addunyaatti Waashingtan DC'tti hundeeffame. Jaarmiyaan maqaan isaa International Qeerroo Support Group jedhamu kun dhaaba siyaasaa amantaa fi bu'aarraa walaba ta'ee kan seeraan hundeeffamedha. Kaayyoon isaa inni guddaan qeerroo bilisummaa Oromoo karaa nagaatiin qabsaa jiran waan barbaachisuun gargaaruufidha jedhu dura taa'an boordii waldichaa obbo Tashoomaan. Kaayyoon irratti dhaabbanne gara qabxiilee torbaa qaba. Ijoon dubbii keenya sochii qeerroon Oromoo biyya keessatti mirga uummataa fi diimokiraasii uummata Oromoo kabachisiisuuf gochaa jiru deeggaruu irrattidha kan hundaa'e. Kana cinaattis dandeettii hooggansaa qeerroo cimsuudhaaf biyya alaatti leenjii kennuu fi Oromoota biyyoota ollaatti baqatan qaqqabu akkasumas immoo maatii ilmaan jalaa qeerroo keessatti wareegaman gargaaruu fi aadaa fi afaan Oromoo guddisuu irratti xiyyeeffannee hojjennaa jedhan. Jaarmiyaan tumsa qeerroo idil addunyaa kun kutaalee ja'a banachuudhaaf sochii irra jirra jedhu obbo Tashoomaan. Addunyaa mararratti hin dhaabata. Bakka ja'atti qoomnee addunyaa kana USA iddoo tokko, Kanaadaa, Awurooppaa, Eeshiyaa, Awustiraaliyaa, Afrikaa bakka ja'atti qoonneerra. Bakka ja'an kanayyuu ni keenyaa ni dhaabbata. Bakkoota tokko tokko ammayyuu jalqabneerra gaafa amajjii tokko ifa ba'eera. Iddoo hunda keenya waan ta'eef qophiitti nu eegaa uummata keessan bukkee dhaabbachuuf warri biyya alaa jirtani keessumaati. Addatti hawaasni Oromoo biyya ambaa jiru qeerroo biyya keessaa tumsuudhaaf akkuma bara 2014 gamtaadhaan ka'ee waliin kaayyoo kana fiixa haa baafnuun dhaamsa isaaniiti. Uummanni Oromoo waan lama isaanirraa eegna. Tokko sochii barattoonni yookiin qeerroon biyya keessaa godhu sochii karaa nagaa gaggeeffamaa jirudha. Kana keessa immoo barattoonni kun yookiin dargaggoonni kun miidhamni adda addaa isaanirra gahaa jira. Isaan kana qabeenya qabanii, beekumsa qabanii waan hundumaatiin akka bukkee dhaabatanii yoggaa gaafannu kan ammoo raawwachiisuudhaaf dhaabni kun dhaabateera waan ta'eef dhaaba kana akka gargaarani barbaanna. Karaa gara biraa uummanni keenyi sababa barbaadee waliin baqatiin sababa barbaadee walitti haa dhufu warra biyya keessaa gargaaruudhaaf sammuu keessan qopheessaa nuyi isin bira geenyaa isin immoo nu simadhaa. Siyaasa kamiyyuu
amantii kamiyyuu kan qoodu miti oromummaa fi oromummaa qofaan kan walitti dhufnudha jedheen ergaa dabarfachuu barbaada. Mootummaan Itoophiyaa uummata Mursii naannoo Oomoo irra jiraatan hidhaaf jedhee humnaan buqqisaa jira jedhe raadiyoon BBC. Gaazexeessaan raayidichaa Maatiiw Neewsam qaamaan Oomoo deemee namoota achii argee dubbise eeree akka jedhetti agadaa alaa takkaayuu shonkoraa dhaabuudhaaf mootummaan namoota qeerraa fedhiin alatti buqqisaa jira. Itoophiyaan balaliistonni xiyyaara lolaa kiyyaa gara Keeniyaatti baqatanii kan jedhu oduu sobaatii jette. Obbo Unatuu Bilaataa qondaallee dhimma quunnamtii mootummaa jimaata darbe loltoonni xiyyaaraa 4 dirree Dawaatii baqatanii Keeniyaa seenaniiru kan jedhe oduu sobaatii jedhanii madda oduu Anaadooluu Ajensiitti. Baatii xumuraa bara darbee keessa balaliiftonni 2 fi teeknishaaniin tokko xiyyaara lolaa qabatanii Eertiraa seenuun kan yaadatamudha. Xumura irrattis kaleessa namoonni qawwee hidhatan 3 Paaris keessatti waajjira barruu Shaaliin Hebdoo seenanii gaazexeessitoota 10 fi alatti poolisoota 2 ajjeesan. Namoonni fuula dhokfatanii konkolaataa gurraattii oofaa turan sun gulaalaa muummichaa fi kaartuunistii barruu Shaalii Hebdoo bakkuma walgahiirra jiranitti ganama ajjeesani. Barruun sun kanaan duras suuraa nabiyyichaa Muhammadiin kaasee akka hamaatti amantaa musliimaa ibseera jechuudhaan waajjirri isaa ibiddaan gubatee ture. Hanga oduun kun qophaa'etti namoota 11 madaa'aniiru kan jedhu malee kan du'anii fi kan madaa'an sirriitti lakkoofsaan hin beekamne. Ministeeriin dhimma biyya keessaa fi itti aanaan bulchaa magaalaa Paaris warri akka sana raawwataman namoota 3 isaan keessaa immoo namoonni 2 obbolaa lamaanidha jedhani. Isaan keessaa namoonni 2 obbolaa lammii Faransaayidha jedhan. Pireezidaantii Obaamaa, muummichi ministeeraa Deevid Kaameruunii fi Chaansilariin Merkel Faransaayii fi uummata isheetiin qalbii fi qaamaan isin bira jirra jabaadhaa jedhanii gochicha abaarani. Har'a guyyaa guutuu Faransaayii keessatti guyyaa gaddaa ta'eetu oole. Dhaggeeffattoota keenya oduu har'aaf qabnu qonumaadha. Turtiin keessan ammas qophiilee keenyaaf wajjin haa ta'u.
Amma dhaggeeffattoota keenya kutaa tokkoffaa qophii imalaatu dhiyaata. Kutaa tokkoffaa kana keessatti keessummaa isinii qabannee jirra. Keessummaan keenya miseensa caffee federaalaa Itoophiyaa nama turanidha. Keessummaan keenya gaaffii isaaniitiin ati naan jedhi waan jedhaniif si jedheen waliin mari'anna jechuudha. Kanaaf maqaa fi eenyummaan keessummaa keenya har'aa isaanumatu himata gara booda kanarratti. Kutaa tokkoffaa isaadha kan dhimmoota adda addaa kaafnee waliin mari'annu jechuudha. Tole keessummaa keenya baga nagaan dhuftee mee maqaa kee fi eenyummaa kee dhaggeeffattoota keenyaaf otoo ibsite. Saaliyaa Abbaa Nagaa Baagaroon jedhama. Mana marii bakka bu'oota uummataa keessan ture jechuudha. Kan inni mana marii bakka bu'oota uummataas kan inni bakka bu'ee gale dhaadhiyoo haala ta'u naannoo Jimmaati jechuudha. Godina Jimmaa buufata filannoo aanaa Qarsaarraati kan inni mana marii seene. Bara 2002 jalqabee hamma 2004tti achi keessa kan inni tajaajilaa ture ta'uu isaati jechuudha. Lakkoofsi kun akka lakkoofsa warra Gi'iziiti akka lakkoofsa Itoophiyaatti? Akka lakkoofsa Itoophiyaatti. Ayyee. Mee isa dura adde Saaliyaan eessatti barattee mana barumsaa sadarkaa tokkoffaa hanga oliitti maal hojjetaa turte? Kanan dhaladhee guddaa godina Jimmaa keessatti magaalaa Sarboo naannoo Dhumee jedhamtutti dhaladhee guddadhee barumsa kootis sala umriin koo barumsaaf ga'u achumattanii kutaa tokko hamma kutaa 10 achitti eegan baradhee kee magaalaa Jimmaatti yaa 11 fi 12 achittiin baradhee sana booda jalqaba ogummaa lamaan eebbifame Natural Resource Managementidhaan kolleejii Najjoorraa dhihaa Wallaggaarraan eebbifame sanaan waggaa lamaaf ogummaa sanaan eegan tajaajilaa sagantaa barumsa galgalaatiin yaa Environmental Health Zidaan University Jimmaarraa digriin qaba. Dalagaatu mana marii keessa galiniin dura dalagaa ture waggaa lamaaf akkuma hamma siibs hojjettuu qonnaa ta'e tan jechuudha. Buufata soomaa tokkorra kanan tajaajilaa ture qotee bulaa wajjin jechuudha. Sana booda liigii dubartoota aanaa bakka bu'ee kanarratti waggaa lamaaf waajjira dhaabaa keessa kanan hojjetaa ture ta'uu isaati taansuudhaan bara 2000 hamma 2002tti liigii dubartootaa ta'e tan hojjetaa ture aanarra ittaansuudhaan 2002 hamma 2004tti kana mana marii federaalaa keessa galee tajaajilaa ture jechuudha. Mee isa waa'ee miseensummaatti booda deebina. Mana barumsaa keessatti akkam ture ijoollee Oromoo faana ijoolleen Oromoo akkamitti waliin dabarsu yookaan immoo ijoolleen Oromoo yuunivarsiitii Jimmaa keessatti qaban maal fakkaata bara ati mana barumsaa turte Saaliyaa? Bara sana keessatti haalli jiru yaa haalli gaariinis haalli badaanis jira. Haalli gaariin jiru maalli bakka tokko irratti yoo basaasonni adda addaa yoo jiraatan illee haalli walitti dhufeenya ijoollee Oromoo achi keessatti haalli gaariin jira. Sana keessatti sun haala gaarii dheedheetan yaada. Sanumaan immoo faallaa sanaan yaa diinni adda addaa gidduu lamman sanas galee ijoollee gidduutti wanti adda addaa kan uumamaa ture ta'uu isaati. Sun maalli haalli walitti dhufeenyi ijoollee Oromoo gidduu jiru yaa rakkoon mataa isaa danda'e rakkoon gidduu lamman jiraatti rakkoo uumuudhaaf deemamu yoo jiraate illee wanti gaariinis wanti badaanis kan jiru ta'uu isaati. Gaariin ni maayini fakkeenyaaf ijoollee jidduu Oromoota jidduu kan jiru bara sanatti ka gaariitti kan fakkeenyatti ka'u. Akka gaariitti jedheetan kanani kaasumaanni hanga ta'e wal dubbisanii deemuun jirra jechuudha. Hanga ta'e walitti dhufanii waliin mari'ataa waliin dubbataa deemuun hin jiraata. Sun waan gaarii dheedheetanii bara sana keessatti kanan ilaalu. Faallaa isaatiin immoo wanti badaan immoo jiru maalli basaasonni adda addaa gidduu lamman ijoollee Oromoo gidduu galuudhaan akka jarri sensitive ta'anii waan hin taane keessa galan akka jarri ijoollee Oromoo mana barumsaa keessaa baasuudhaaf waan ijoollee Oromoo aarsuun jira ture jechuudha. Barreeffama adda addaa ilmaan Oromoo ootistee uummata Oromoo gadi qabu barreessanii maxxansu ijoolleen Oromoo ta'ee sensitive ta'anii dudduubbeerra dhaabatanii namoonni akka jarri balaa sanatti galanii waan adda addaatti galanii akka jarri fincilaa adda addaa kaasan akka jarri rakkoo adda addaa uumanu taasifamee haalli jarri mana barumsaarraa ari'amaa turetu jira. Even ijoolleen waggaa lamaaf waggaa tokkoof adabbii itti godhame jira. Guutumaan guutuutti mana barumsaarraa haalli jarri illee itti ari'ame jira. Sun haala gaariin turre jechuudha. Wanti jiru kana natti kaasuu barbaade. Waggaa itti mana barumsaa turte Saaliyaan akka barattuutti miseensonni OPDO ka ta'an mana barumsaa Jimmaatti warri baratan yoggaa akka sabaatti Oromoon arrabsamu garam godhu kan maal quba qabda? Maalli hin fakkeessu beektaa amma maaltu jira beektaa achi keessatti hin fakkeessu siin achirratti jechuudha. Maaltu godhama achi keessatti kun
diina malee diina takkas godhaa jedhu abaa'uudhaaf kennama jechuudha akkuma amma beekamu abaa'uudha kan akkas godhu kan achi keessa galee akkas godhu malee sirriitti barattoota as keessatti baratanu miti namoota kaayyoo siyaasaa jarraa adeemsisuudhaaf as keessa galanii eegumsa kaasuudhaaf adeemanu kan akkas godhuudha kan inni jedhamu garuu dhugaan lafa jiru haala itti barattoota Oromoo dirree barumsaarraa qulqulleessuudhaaf haalatti deemamu ka ilaalcha dhuunfaa kootii jechuudha kana nama sii kaasaa jiru sanatti fakkaata jechuudha qabatamaan ala ilaaltu haalli itti barattoota Oromootti tuttuqanii waan hin taanetti kakaasuu jira jechuudha. Fakkeenyaaf amma gaafa Oromoo akka sabaatti barreessanii warri saba biraa arrabsan yuunivarsiitii keessatti warri immoo miseensa dhaabbata dimokiraasummaa uummata Oromoo ta'an barattoonni dhalootaan Oromoo ta'an garam goru moo inuma fakkeessu? Nama kam ta'e fakkeessuun jira beektaa dudduubeerra deemanii hin fakkeessu garuu ifattiin bahanu akka ijoollee Oromoo qulqullummaadhaan Oromoodhaaf qabsaa'an kanatti ifatti bahanii ala akkas qabsaa'anu sitti mul'atu jechuudha dudduubeedhaan ijoollee hin cunqursuu akkas godhaa akkasii akka fedhu warri tokko immoo maanni qabsoo ijoollee sanas doomsuudha kan deemnu hin jiraatu goraa lamatu jira beektaa. Ijoollee qulqulluu si basaasanii warri boodammoo dhaqanii nama mootummaatti manis jiraatu jechuudha. Akkasitti jiru beektaa garee lamatu jira keessatti warrumti OPDO taa'ame jechuudha. Kaani akkamitti akkas jedhamaa jedhanii kan kakaasantu jiru dudduubeerra deeman jechuudha. Ofii ifatti bahanii mul'atanu. Kaan immoo namoota kaayyoo siyaasaa jaraa gaggeessuudhaaf deemantu kana Oromoo dhumatu kana godhe malee sabni biraa kana hin goone jedhanii kan jarri falmantu jira jechuudha beektaa achi keessatti. OPDO'n barattootaa fi waa maallaqa kennamoo akkamittidha inni ijoollee barattoota kan amansiifatee hamma tokko qabu baay'ina immoo qabu yuunivarsiitii Jimmaa keessatti amma hubattutti ati wayita achi barattu. Maaltu jira beektaa bara 1998 kaasee jechuudha bara miseensummaa kootii kaasee wanta beeku jiru tokko jira jechuudha. Maaltu jira yaa barri 1998 akkuma beekamu bara filannoo bara 1997 gaggeeffame boromtumaa taate jechuudha waggaa sanatti. Bara 1997 gannarraa kan filannoon gaggeeffame bara 1998 fulbaanarraa eegalee akka duulaatiin jechuudha miseensa kan inni horachuutti gale jechuudha akkuma biyyaatti Ihaadig. Bara sana keessatti maalli jimlaadhaan kan inni gaarii turetu jira jechuudha ijoolleen. Hamma barattoota yuunivarsiitii ta'e barattoota kolleejjii ta'e even barattoonni haayiskuulii bara sana keessatti guutumaan guutuutti akka jarri miseensa taanu haalan itti deemsifamaa turetu jira jechuudha. Maalli kana alan siin jedhu ijoolleen yuunivarsiitii etuu hin seeniin jechuudha. Kaampaasii adda addaatti ji'a tokkoof walitti qabamanii kan leenjiin kennameefi sana booda akka jarri miseensa ta'an kan itti himamaa turetu jira jechuudha. Sun tarii dirqamaan ijoolleen dirqamanii miseensa sanatti galan jiru. Dirqamaan waan ta'eef itti amananii achi keessatti ala akshinii adda addaa gaggeessan nun argituun. Maqaadhuma miseensummaa sanaa fudhatanii deemu mal achi keessatti ala sochii godhanu hin argitu. Tokko immoo sirriidhumatti kan irratti hojjetanu jiru beektaa lakkoofsaan baay'eedha tarii rakkoon qulqullinaa jiraachuu danda'a achi keessatti. Maajooritiin barataa yuunivarsiitii keessa jiru tarii lakkoofsaan miseensadhaa dhiyoo ta'edha. Miseensadhaa dhiyoo ta'e jechuun hin danda'amu. Garuu lakkoofsaan baay'eedha. Maaliif akka dirqamaatiin kan ijoolleen galaa turan. Mana barumsaa itoo hin galamin jechuudha. Sadarkaa iskuulirraa kaasee jechuudha. Namni gaafa biyya gadhiisee bahuutti. Hojiin kun kan hojjetamaa ture ta'uu isaati jechuudha. Barattoota kanaaf maal kenna OPDO'n maaliif akkas jala bu'anii hordofu? Waadaa adda addaatu gallamaa fi akkuma ifatti mul'atus ijoollee ni miseensa dhaabaa ta'aniif ijoolleen miseensa hin taane qixxee sirriitiin godhaman jechuudha. Sanas ilaalanii jechuudha ijoolleen sana keessatti ala akti godhannu sana keessatti ala sochii godhan ijoolleen miseensa OPDO ta'aniif jechuudha. Jalqaba dharraan hojiillee kan inni kennamuuf carraa faayidaa adda addaallee kan jarritti argatan. Kana faayidaan ni argamu. Kaayyoo jarraa adda addaa gama barattootaatiin jechuudha kan galmaan gahuudhaaf kan sochiin godhamu. Adde Saaliyaan yoomitti galte miseensummaatti dhiigii dubartoota waggaa turte immoo maal hojjetaa turte aanaa irratti? An miseensa sanan ta'e akkuma lama sii kaase bara 1998 jechuudha. Bara 1998 kaasee kun akkuma dhaabaatti iyyuu miseensa baay'ee horataa deeme. Akkani bara 1998 akkanii kolleejiidha eebbifamee dhufeen yaa ramaddiin hojii naa kennamee ramaddiin hojii eeganaa kennamee ka'ee gara hojiituun hin deeminiin duratti ana qofaa miti jechuudha yeroo sanatti ijoolleen ala sana kolleejiirraa yuunivarsiitiirraa eebbifamnee baan gara dirree hojiitti tuun bobba'iniin dura ji'a tokkoof leenjii akka nuu kennamuu qabu nutti himame ji'a tokkoof leenjii eega fudhannee kaanee jechuudha kan nu karaa hojiitti bobba'an.
Manni bara sana keessatti ala miseensa nu godhuudhaaf deeman fedhiin keenyallee kan hin gaafatamne ta'uu taate jechuudha. Bara sana keessatti kara leenjiitti kara miseensummaatti ala dhufu. Leenjiin sun nu kenname gara hojii deemne booddeerra waraqaan eenyummaa achitti nu hirame jechuudha. Miseensa dhaaba kana akka nu taane akka miseensa OPDO taane addaa qabnee nutti himame namni sana mormullee hin jiru ture jechuudha. Maaliif tarii yoo morma ta'e obbolaa keenya kana dura turan irra rakkoon qaqqabaa turre jira. Taappeellaan adda addaa hin kennamaa kun rakkoo ilaalcha addaa qaba. Wanta adda addaa waan jedhamuuf namni sana hojjetee nyaatee buluun qaba waan ta'eef sana hin fudhate gara miseensummaa sanatti haala kanaan jechuudha. Kanan galee anis akkuma nama kamiittu akkuma nama eenyuutu jechuudha. Malee si gaafataniitu fedhiidha moo fedhii qabda moo fedhii hin qabdu jedhanii miti jechuudha miseensa nama godhan jumlaadhumaan. Jechuun akka nama dhuunfaattan akka nama tokkotti haala kanaan kanan kara miseensaa dhufe jechuudha. Akkasitti. Warra leenjii fudhatan bara sana hunduma moo si qofa laata kan isaan miseensa godhan wayita san? Lakki ana qofaa miti ijoolleen kolleejiidha yuunivarsiitiidha bahan bara sana akkuma jirutti jechuudha. Buusi immoo ji'a ji'aan buuftu gaa dirqama fa'aa maal sinitti kennu maal godhaa siniin jedhani? Dirqamni miseensummaa inni xiqqaan buusii miseensummaa kennuudha miseensa horachuudha. Adda durummaadhaan yaa kaayyoo dhaaba kanaa galmaan ga'uudhaaf sochii adda addaa gochuudha. Adde Saaliyaan amma yoonatti nama qabsiisteetti yookaan nama hiisifteetti jechuu dandeenya? Lakkiisa kanaan kana gochuu dhabuu kootiifaniyyuu kanan dhaaba kana wajjin walii galuu dadhabne. Ija addaatiin waan na ilaalanuuf murtii kana akka murteessu kan na dirqisiise malee hamman dhaaba sana keessa turetti. Uummata kanaaf hamma danda'ameen qabsaa'uudha yaalii adda addaa kan hin godhaa ture ta'uu isaati. Tarii an akka hin jedhanii haasa'uun illee yoo ulfaate. An sanarraa ofiin bilisan jedhaan. Waa'ee Oromoo kana kan amma yoona Oromoo irra ga'e barattootas haa ta'u hoggaa aanaarra liigii dubartootaa taate dalagdus haa ta'u sirras haa ta'u Oromoo irra OPDO'n yookaan TPLF'n geessiseera kan jettu qabda kan yaadatte. Jechuun sun lamma akkamseeti wanti gurguddaan akkas ifatti bahee sitti mul'atu hin jiru beektaa. Garuu haala adda addaatiin walitti bu'iinsa adda addaa akka uumamu dhaabbatanii ilaaluun hin mul'ata. Rakkoodha beektaa. Maalli hamma haala kana jennu tarii daayireekoo ta'uu baate illee indaayireekti rakkoon adda addaa uummata Oromoo irratti rakkoon jiru jira naannoo sana irratti jechuudha. Maayin akka Jimmaatti rakkoon akka sabaatti kan jiru? Rakkoon akka sabaatti jiru maalli hamma fakkeenyaaf eegamma namarrii keessa galees ta'ee aanaarra jiru rakkoon uumamaa ture. Misoomaan wal qabatee rakkoon adda addaa jira beektaa uummata Oromoo irratti wanti qaqqabu jechuudha namoota naannoo ture irratti. Maal fa'i? Fakkeenyaaf yoonsii kaase lamma piroojektota adda addaatiin wal qabatee maqaa piroojektii sanaatiin wal qabatee dursa uummataaf utuu hin taane dhimma siyaasaatii deemuun hin mul'ata ture. Maalni rakkoon jiru ture naannoo sana irratti akka fakkeenyaatti yoonsii kaase aanaadhumaan bakka bu'ee dhufe yoonni sii kaase. Aanaa sana irratti naannoo bulbul jedhamutu jira beektaa naannoo bulbul siibaa maqaa gandooleeti. Naannoo sana irratti maalli piroojektii gibee tokkoffaa naannoo dannabaarra jiru sokorruurra jiru irratti naannoo sanarraa uummata baay'ee kumaatamaan lakkaa'antuyyuu sababa piroojektii sanaa buqqaanii dhufanii aanaa sana keessatti qubatanii jiru beektaa aanaa qarsaan jiru sanarratti jechuudha. Namoonni sun ana dhufanii aanaa sanarratti qubatan maalli kan inni godhame akka nama tokkootti akka saba tokkootti wanti nama tokko guutamuu qabu ittiin guutamaniif akkuma nama haraa wayii hareegatu jechuudha kan jarri dhufanii gataman manni wayii lafa caffaa inkwaan namaaf miti bineensotaaf illee irra jiraachuu irratti nama horiin illee inni hedduu jechuudha naannoo sanarra naannoo namoonni sun qubatan sanarra jechuudha. Warra lafni sababa hidhaa sanaatiin Oromoota lafni irraa fudhatame jechuudha. Yoo sababa hidhaa sanaatiin Oromoonni lafti irraa fudhatame namoota xiqqaa miti jechuudha. Namoonni aanaa sanarratti ganda jahaarratti aanaa qubatanii jiran. Aanaa sana kan aanaa sanaa qofan sii kaasa malee tarii aanaa biraarratti rakkoon akkasii mudachuun isaa hin malle jechuudha. Namoonni sun dhufanii egaa aanaa sanarratti qubatanii tarii beenyaan hamma se'aana sana wanti jarri kennameef jira ture jechuudha. Garuu beenyaan jaraa kenname sun beenyaa qabeenya jaraa madaaluu miti jechuudha. Beenyaa lafa jaraa kenname sun lafa jaraatiin wal simatu miti jechuudha. Lafa caffaa irratti lafa horiin illee inni hedduu jechuudha. Lafa namoonni sun irratti qubatan jechuudha.
namoonni sun fidamanii egaa achirratti qubatanii jimlaadhaan kan jarri dhumetu jira jechuudha. Sanyiidhaan illee namni tokko etuun hafin jechuudha. Dhukkubaan immoo maaliin dhuman? Dhukkuba busaatiin dhuman jechuudha. Namoonni naannoo sana irratti qubatan akka jirutti tokko tuun hafin jechuudha. Namoota muraasa qofa jechuudha. Hadharratti kan achirra jiran. Haddaan walitti namoonni lubbuudhaan immoo achirratti hafanii jiran qamadiin safarameefii jechuudha kan jarri jiraatan. Namoonni tarii jireenya ofii haala gaariidhaan gaggeessaa turan hadharratti gargaarsa harka namaatti seenanii jechuudha kan jarri jiran. Kunumti rakkoo guddaa rakkoo mataasaa danda'edha jechuudha. Inni kan biraa maanni aanaa sanarratti kanan yaadadhu gandi tokko jirtu jechuudha. Ganda seelli abaa'oo jedhamteetiyyuu gandi sun kan isiin farrajamtee jirtu jechuudha. Haadhaan walitti ganda tolii garsuu jedhamtu jechuudha. Achirraa dargaggoota dargaggoota xiqqaa miti jechuudha. Taappeellaan adda addaa kan inni kennamee fi hadda kan hidhamanii jiran jechuudha. Kana jennaan rakkoon sun tarii rakkoo keessa kee si dhukkubsuudha. Kanaan wal qabatee maalli sababa hidhaa adda addaa rakkoon hawaasa keenya irra qaqqabe rakkoo xiqqaa miti jechuudha. Naannoo fincaa martiin isheedhaan wal qabatee hidha sanaan wal qabatee namoonni naannoo hidha sanaatii kaan bakka namaaf jireenya ilma namaatiif ta'u irratti miti jechuudha. Kan inni qoratamee dhaqee manni irratti ijaaramee fi naannoo rirmaatiif naannoo busaadhaan baay'ee hubamaa ta'e jechuudha. Uummanni naannoo sana jiru yeroo sanatti baay'ee kan falmaa ture ta'uu isaati. Hadda irratti tarii infoormeeshinii sanallee hin qabu maalirra akka ga'e achitti galuudha akka uummanni fedhii hin qabne kan inni mormaa ture ta'uu isaati jechuudha. Naannoo sana tarii amma gaafa biyyaa bahutti naannoo sanarratti safaruu didanii kan jarri qabsaa turan ta'uu isaati. Garuu ejjannoodhaan mootummaan federaalaa akka jarri galuu qabanuuf akka jarri achirraa ka'uu qaban kan falmaa turan jira jechuudha. Nashee fincaasaa ta'u kan gibee sana Oromoon akkas miidhaman kana warri bulchan caffeesaa ta'u warri aanaa godinarra jiran hoo maal jedhu callisanii malaalu? Amma akka aanaa keenyaatti bulchaan aanaa yeroo adda addaa kan inni naannoo gaafataa ture jira beektaa deebii hadhaan walitti hadhabu malee kun rakkoo hamaa akka ta'eef uummanni naannoo sanaatiif akka falli argamuufi qabu wanti jarri kaasaa turan jira. Garuu hadhaan walitti deebiin quubsaan kennameef hin jiru. Even uummanni sun qixxeedhaa ol kan inni dhume ta'uu isaati jechuudha. Achirratti ilmaan isaa kan dhume tokko namni kan balballi cufametu jira jechuudha. Sana tarii namni naannoo sana jiru dhaqee qulqulleessuu kan danda'udha kan. Kana jennaan namoonni bulchaa aanaatis ta'e bulchaan godinaa ilaalchi kennamuuf tarii rakkoo mataasaa haa qabaatu mal. Akka nama tokkootti wanti jarri ol gaafataa ture jira garuu hadhaan walitti deebiin tokkollee kan kennameef hin jiru jechuudha. Abdii kutatanii jechuudha naannoo sanarraa ka'uudha kan jarri barbaadanu namoonni naannoo sanarra jiran. Tarii lafti kun eega qonnaaf nuun taane hojii adda addaallee hojjannee akka jiraannuuf bu'uuraalee misoomaallee kan hin guutamne ta'uu isaati jechuudha naannoo sanatti tun siinkaasiin kan hin darbe. Bu'uuraalee misoomaa maalli kellaan fayyaa namaatiif ta'e kan beelladaa kan inni baname jira. Garuu naannoo namoonni sun qubatan itti miti jechuudha. Hojiin sun hojjetame gaaffii sanallee kan jarri kaasaa turantu jira jechuudha. Namoonni kun sababa hidha ibsaatiif hidroelektirikiidha jedhanii kan jarri kaan tajaajila sanallee kan hin arganne ta'uu isaati jechuudha. Rakkoo sana waan akkanaa haalli akkanaa yoo nuu mijate tarii hojii biraallee yoo qonna ta'uu dhiisellee hojii biraallee hojjannee jiraannaati wanta akkanaallee nuufa mijatu jedhanii kan jarri gaafataa turan ta'uu isaati jechuudha. Gaaffii kana gizee tokko miti gizee afurii ol kanan waajjira federaala kanan uffannaa enerjii ministeera jechuudha. Kanan gaafataa ture ta'uu isaati jechuudha. Man gaafa dhufuutti. Deebiin isaanii maal ture? Gizee 3-4 gaaffiin gaafatame hadhaan walitti deebi'ame hin jiru. Qorannaa adda addaa gaggeessina namoonni sun naannoo sanarratti hafuudhaaf hammam amansiisaadha waan jedhudha jechuudha kan jarri. Mee amma gara akkamitti akka caffee galte boodatti deebina mee waa'ee boondii taa deebinu mee boondii jedhu uummanni garmalee biteera uummanni fedhii isaatiin boondii bitaa jira hojjetaan mootummaa miliyoona manaa kenne qotee bulaan mana kenne laga mormoroo kaan abbayyaa keenya jedhanii televezyiiniidhaan waggaa faarsantu mul'ata. Dhuguma hidhaa laga abbayyaa kana uummanni baadiyyaatti ilma garaadhaan deeggaraa jira hojjetaan mootummaa fedhiidhaan kennaa jira mee waa'ee boondii kanaa fi waa'ee hidhaa abbayyaa sana akkamitti ibsita ati maaliif caffee federaalaa keessa waan turteef Saaliyaa? Maaltu jira beektaa sun? Adde Saaliyaan gaaffii kanaaf torbeedha deebii itti kenniti. Maarree torbeen nu eeggadhaa dhaggeeffattoota keenya amma sirba kana isin affeerra. Sami
Dhaggeeffattoota keenya sirba kanatti akka gammaddan abdii qabnaa. Qophiin imalaa ammas itti fufa. Kutaa lammaffaa qophii keenya irra jirra. Kutaa kana keessatti immoo kanaan dura kan dhimma magaalaa Finfinnee irratti hayyuu mariisisaa turre har'a kan xumuraa qabannee dhiyaanneerra. Innis Dr. Gizaachoo Teessooti. Dr. Gizaachoo har'as galatoomaa isiniin jecha mee marii keenya isa xumuraa har'a itti fufna. Itti aanaame. Lafa kana nuti bulchaa otoo ta'ee Finfinnee irratti guddinni dhaabbachuutu irra jira jedheetaniin ani nan amana. Maaliif hamma ta'e bal'ateera kanuma isa jiru kana bulchiisa isaa tolchanii madaalaan bulchuutu gaariidha malee kana caalaa bal'isuun gaarii miti. Magaalli guddachuu barbaachisa ta'e magaalaa adda addaatti akkasuma guddina kana biyya keessa tamsaasuudha. Gara baadiyyaatti gurguddisuudha. Inni Finfinnee qofaatti akka tulluutti iddoo tokkotti gujjatee jiraatu kun guddinni kun bakka adda addaatti faca'ee tamsa'ee akka inni biyyoolessa keessas galee akka inni guddisu gochuudha. Yoo akkas ta'e malee bakkuma tokkotti gochuun guddina sanarraa kan dhufu waan balaan guddina sanaa hanfidee dhufu jira. Guddinni misooma duwwaa miti balaas qabatee deema. Balaa sanayyuu baachuu hin danda'u naannoon sun. Naannoon sun balaa baachuu hin danda'u. Naannoon sun irra caalaa bal'atee gaafa deemu hawaasa keenya liqimsaa deema. Gosa Oromoo liqimsaa deema. Aadaa Oromoo liqimsaa deema. Isa sana lafa Oromoo, lafa qotisaa, lafa adda addaa, lafa bu'aa qaban mootummaan giddu galeessaa sun irraa galii babal'ifachuudhaaf waan ta'e dantaa mootummaa giddu galeessaa babal'isuuf waan ta'eef malee waan biraaf miti. Isa sana qofaa otoo hin ta'in shira duubatti xaxamaa jirutu jira waan aganisha. Amma bulchiisi Oromiyaa kuni waan isaan hin hubanne gara fuulduraatti Oromoon abbaa biyyummaa yoo gaafate gara fuulduraatti lafni kunis magaalli kunis hankooti yoo jedha ta'ee maal fidaa isa jedhu sodaataniiti amma Oromoon kuni akka lamatti cabuudhaan isaan barbaadan. Gubbaarraan karaa Dabra Birhaan afaan Amaaraa dubbatama, karaa naannoo Guraagee afaan Amaaraa dubbatama, Finfinnee keessatti afaan Amaaraa fi aadaa Amaaraatu kabajama. Isa kana akka koridoriitti wal agarsiifnaan, akka hulaatti wal agarsiifnaan Oromummaa fi afaan Oromoo inni gidduu sanaa dubbatu keessaa gargar baanaan isaan sana bal'isanii walitti bal'ifachaa deemu jechuudha. Aadaa akkasiitti deemama jechuudha. Shira akkasiitu jira. Dhokataatu duuba jira jechuudha maaster pilaanii sana. Hundinuu magaala ta'uu hin qabu. Amma fakkeenyaaf eerpoortiin gara Tajiitti magaala eerpoortii hambiraa goona jedhaniiru. Akkuma Boolee international eerpoortii hambiraa Finnaa dirree xiyyaaraa achitti ijaarraa jedhaniiru. Maaliif Dabra Birhaan hin taane? Maal rakkinni isaa? Dabra Birhaan hammam fagaata? Kiiloomeetira 90 yoo ta'e maaliif magaalaan Dabra Birhaan achumatti bal'atee naannoon keenya maaltu jira sitti fakkaatee Finfinnee irratti waan addaatu jira. Finfinneen akka magaalaa koloniiti. Maaliif kolonii ta'ee jedhiitii na gaafatu? Maaliif ta'e? Haalli jara jiru Oromoodha. Hani itti dhufee naannoo sana liqimsaa jiru immoo Oromoo miti. Oromoon irraa buqqa'aa deema, aadaan isaa irraa buqqa'aa deema, amantiin isaa irraa buqqa'aa deema, qabeenyi isaa irraa buqqa'aa deema.
han dhuunfaatti qabatummoo han biraadha. So mootummaan inni dhufe kana akkas gochaa jiru kuni mirga Oromoo fi mirga isa haaraa nama haaraa irra dhufu sana wal qixatti ilaaluu hin dandeenye. Magaalli Gondor yoo bal'ate afaan Amaaraa bal'ata. Ani irratti magaala keessa jirus an dubbatamu afaan Amaaraati. Gara baadiyyaa soo deemte afaan Amaaraati. Gara Finfinnee dhufte qarqarri naannoon amma magaalli amma adda addaan magaalli xixiqqaa kun liqimsamuu warri kaan magaala Oromooti. Afaan Oromoo dubbatu. Inni immoo achitti babal'achaa deemu afaan Amaaraa afaan addaa aadaa addaatu irratti liqimsamaa jira jechuudha. Addadha kun naannoon lafa jiru magaalaa Maqalee yoo ilaalte Maqaleen yoo bal'achaa deema afaan Tigreetu bal'ata. Baadiyyaan isaas afaan Tigree dubbata, magaalli isaas afaan Tigree dubbata jechuudha. Waan akkasiitu jira. Rakkina kana isaani akka magaala hundinuu wal qixa ta'e ittiin ilaalamu jechuudha. Magaalli Paariis yoo guddate Awurooppaa kana keessatti warri magaala qarqara jiranin afaan Faransaayii dubbatu, warri magaala keessa jiranis afaan Faransaayii dubbatu. Karaa aadaa, karaa seenaa, karaa qabeenyaa, karaa adda addaa badiinsa hamma ta'e irraa hafuu danda'u jechuudha. Inni kuni waanuma hunda balleessa. Waa hunda balleesseetu nurraa wanni jedha. Amma magaalonni kanaan dura liqimsamani naannoon liqimsame gosi Oromoo achirraa bade naannoo sana hin jiran. Afaan isaanii har'a isaan dubbachaa turan hin jiru. Inni naannoo laga Xaafoo fudhattee ilaalte, Kotobeen yoo fudhattee ilaalte amma dhiyeenya kanaatti afaan Oromoo dubbatama Kotobee irratti. Har'a Kotobee irratti afaan Oromoon dubbatama. Hin jiru akka Oromoon achirra jiruyyuu waanumti faanni duukaan tokko irra achirratti hafeeru tokko hin jiru jechuudha. Mallattoon tokko hin jiru jechuudha. Gullallee yoo ilaalte dur Oromootu irra jira, har'a Oromoon irra hin jiru. Har'a afaan isaan dubbatanii afaan Amaaraati, aadaan achirra jiru aadaa Amaaraati, aadaa addaati jechuudha. Kanadha rakkinni jiru. Ani afaan Amaaraan babal'ateen aadaan isaanii guddatiin jechuu kooti miti. Isa tokko balleessee isa tokko irratti biqiluun gaarii miti. Akka mootummaa kolonii, akka mootummaa nama gabroonfataa tokkotti lafni suni fudhatamaa jiraadha. Isayyuu gaafa fudhatan immoo uummanni achirraa ka'uu suni maal ta'a isa jedhu sana lakkoofsa keessan gashan jechuudha. Namichi lafa isaa qofaa dhabeetu irraa deema otoo hin ta'in hegeree isaa ijoollee isaan itti guddisu sanyiin isaa dhaloonni isaa inni dhufullee achirraa buqqa'a jechuudha. Lammata namni Oromoo ta'e achirra dhufee afaan Oromoo dubbatee aadaa Oromoo dubbatee yookaan seenaa Oromoo namni qabu tokko balbala sanarraa lafa sanarraa buqqa'eera jechuudha. Inni suni bu'aa nuuf hin qabu, Oromoofis bu'aan qabu. Waan akkasiitu jira jechuudha. Karaa biraa Oromoo qofaatu dhufee badiinsa argatame. Yoo naannoo sanarratti naannoon environmentiin sun yoo rakkina qabaate, haalli naannoo sun yoo summaa'e, bishaan yoo summaa'e, unurratti qofaa miti dhiibbaa godhu. Deemee uummata kaan irratti illee dhiibbaa biraa gochuu danda'a jechuudha. Rakkina fiduu danda'a jechuudha. Rakkina sana immoo hunduma keenyatu badiinsa har'a badiinsa Oromoo haa ta'u malee borummoo badiinsa biraatiif fide jechuudha. Gariin immoo maal jedhu lafti kun namni ufumaa odeessa malee lafti kun qaata fudhatamee qaata kennameera qaatarraa fudhataniiru jedhu. Dhugaadha inni saammi fudhataniiru namni baay'een irraa buqqa'ee namni abbaa kanaa otoo hin jedhin namni bakka tokko ga'ee hin beekin irraa buqqa'e ijoolleen isaanii bakka ga'an qaama gurgurachuudhaan guyyaadhaan inni kaan rakkinaan inni kaan kadhaadhaan jiraachuun isaanii beekamaadha kuni. Eessa dhaqanii inni jedhu sana egereen isaanii haalli dinagdee sun gara fuulduraatti waan isaan jiraatan dhalli dhala isaanii waan ittiin jiraatu isaan hojjetanii galiin isaanii maal akka fakkaatu manni barumsaa isaanii eegumsi fayyaa isaanii waa hundi karaa sana yoo ilaalamee tilmaamamee yoo jiraatan malee jarri kun eessa akka dhaqaniyyuu hin beekamu. Mee dhumarratti kanaaf falli maalidha doktor? Ani falli akka jirutti magaala sana akka inni hin guddanne dhaabudha. Bal'inni magaala sana naannoo sana irratti ta'u badiinsa guddaa waan fiduufi dhaabu. Eenyu dhaaba? Uummanni Oromoo dura dhaabbatee lolee dhaabuutu irra jira. Magaalli suni guddinni isaa achitti gahe. Otoodhuma mootummaa Oromootu illee ta'e, otoodhuma mootummaa Oromootu irraa bu'aa argata ta'e, magaalli suni kana booddee dhaabbachuun babal'achuun barbaachisaa miti. Inni sun achitti gahee iddoo biraatti dabarsuudha guddina. Raabsuu bakka adda addaatti tatamsaasuu malee bakka sanarratti dhaabbachuu irra jira. Uummanni Oromoo dura dhaabbachuutu irra jira jedhetanii amananii. Tole, Dr. Gidaachoo Teessoo ogeessa
arkitekcherii yookaan immoo magaalaa waa'ee magaalaa Finfinnee ilaalchisee barumsa bal'aa nu kennitaniittu yeroo keessaniif fayyaa ta'a galatoomaa doktor. Galatoomi ulfaadhoyyee. Qophii keenya har'aaf jenne kanumaan xumurreerra waan waliin turtaniif galanni keenya guddaadha. Yaada keessan immoo karma feetan akkuma kanaan dura yoo nu geessan qophii keenyaaf gabbina waan qabuuf isinii keessummeessuu akka feenullee quba qabdu irraanfatiin yaada keessan kennachuu. Sirba kanaan amma torbeetti nagaaf gammachuu keessa akka turtan isinii hawwineerra nagaatti an Dasuu Dulaati. Jalan tu, so ger
Arshinin jajjero Amate dagahu Bishon bishon barbadu